Facebook keessan rabbiin fidiniiti guyyaa gaafa duutane jechuudha. Waan isin Facebook irratti osoo jirtanuu hojjetaa turtanee akka namni biraan laallee akka Facebook ofuma mataa isaatiif diileet isiniif godhu waan waggaa meeqa yoo daladdane waan guutuusaa Facebook keessa sanaa wajjin akka inni isiniif balleessu yoo barbaaddane arran isin agarsiisa jechuudha. Dabalataan fakkeenyaaf yoo mana hidhaa wayii seentane fakkeenyaaf akka Jawaar yeroo darbe mana hidhaa seenee ture Facebook isaa Facebookuma kanarraa dhabamsiisee ture akkas gochuu haala isin itti dandeessan. Dabalataan jechuudha yoo namni isin irratti walii galee Facebook keessa rippoortii isin gochuudhaaf amma fakkeenyaaf baduma xiqqoo hojjettanee naan namni gaa walii nama irratti walii galaa rippoortii gochuudhaaf guruuppii hidhatanee gaafa sana isin Facebook akkaawuntii keessan Facebookuma sanarraa dhabamsiiftanii kaatanii gaafa dubbiin sun qabbanaahee deebifattan amma dabalata gaafa hidhamtanii hidhaadhaa baatanii deebiftan wanni kun waan baay'eedhaaf isin fayyada jechuudha. Hiriyyoottan kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageenya isin daganne ashamaa harka fuuni Facebook keessaan hogga seentane booda sitting kan jettu kana cuqaastan jechuudha. Sana booda personal and account information kan jedhu kana erga cuqaastanii booda gara gadi kanarratti account ownership and control kan jedhu kana cuqaastan jechuudha. Haala kanatti isiniif baasa. Memorialization sitting decide what happens to your account after you pass away kan jedhu kun jechuudha. Guyyaa duutanii rabbi fidiniitti guyyaa du'a keessanii jechuudha. Gaafa duutanii booda namni akkasiin yaada fakkeenyaaf barreeffamni kun maal jedhaa? Choose someone to manage your profile after your pass away. They can help late friends and family know about data like memorial. Kan jedhu kun walumaa galatti nam tokko filadhuu nama gaafa ati duute asirratti beeksisanuuf godhuu nam tokko qofa yookaan fira kee kan ta'u asirratti filadhuu jedha. Namni suni beeksisa godha gaafa ati duute jechuudha. Sana booda jarri immoo utuma paasboordii keen barbaadin achumaan Facebook kana diileessii godhan choose kan jedhu kana gaafa filattan jechuudha. Next kan jedhu kana seentanii nama tokko filattan jechuudha. Asirratti nama tokko maqaa barreeffatanii filattanii fakkeenyaaf nama tokko maqaa barreeffatanii filattanii okkeetti goote. Sana booda next kan jettu kun asirratti argamti. Next itti gootan maqaa nama filattanii sanarratti jechuudha. Sana booda save isiniif godhanii achi isiniif kaa'an jechuudha. Yeroodhaaf immoo Facebook keessan online irraa balleessuuf Facebook irraa balleessuuf ishee kana jechuudha. Ni cuqaastanii. Sana booda asirraa deactivate account kan jedhu kanarra gadda barfattanii jechuudha. Maaliifii information keessan isiniif achi kaa'achuudhaaf jechuudha. Wanna qabdanuu akka inni achirraa hin gubne jechuudha. Guutummaan guutuutti achi isiniif kaa'a jechuudha. Yoo immoo isa kanaan seentane waan isin achirraa qabdanuu gubuu danda'a jechuudha. Isa kanaan seentan jechuudha. Deleting your account is permanent. When you delete your Facebook account, you want to be able to retrieve the content or information kan jedhu kana irra keessanii kana cuqaastan jechuudha. Sana booda asirraa as keessatti gaa waan baay'eetu jira. Fakkeenyaaf yoo namni faa akkaawuntii keessan isin jalaa haa godhee jiraate kana keessaa isin filattanii garuu har'a kan isin agarsiisu yeroo waan isirratti dheeratuu fi akkaawuntuma diileet gootanii kaatanii yeroo barbaadan itti deeffachuudha. Continue to account deletion kan jedhu kana cuqaastan jechuudha. As keessa gaafa seentan download your information jedha. Kana keessaa wannoota seef gootanii fi aktiviitii keessan ilaaluu dandeessan Facebookni akka nafu asirratti hinuma dhiiftan jechuudha. Kana dhiiftanii diileet akkaawunti kan jedhu kana cuqaastan jechuudha. Sana booda asirratti paasboordii keessanitti naqattanii fakkeenyaaf Jimmaa kan jedhu kana beekaan irra godhe jechuudha. Hankiyyaa lamaan qaba. Paasboordii kiyyaatti naqadha. Continue jedhaan. Paasboordii keessan irratti naqattanii booda continue jettan. Sana booda delete account kan jedhu kana isinii fideeti hin jira. Delete gootan jechuudha. Amma delete ta'ee jira hiriyyootan kiyya akkuma asirratti ilaaltan delete ta'ee jira jechuudha. Delete ta'ee jira kun wal aappisa kan kiyyaa jechuudha. Asirratti delete keessaa ta'ee jira. Facebook biraatiin yoo seenne maqaa kana barbaanne arguu hin dandeenyu jechuudha. Amma wal aappii kanaaniin seenee Jimmaa biyya koo kan jedhu kana barbaada. Hin jiru jechuudha. Amma Jimmaa biyya koo kan jedhu kun hin jiru jechuudha yoo barbaanne. Jimmaa
biyya koo kunoota kana ture anu saarchi godheen ture yeroo meeqaan meeqa kunoo profaayilii kiyya laalaa hin jiru jechuudha. As jalatti nam tokko argachuu hin danda'u jechuudha akkaawuntii sanaa. Yoo illee sila keessa jiraattan akkaawuntiin kun cufameera siniin jedha. Amma utuun keessa jiraadhe anumaa keessa jiru akkaawuntiin sun cufameera jedha. Akkamitti immoo deeffachuu dandeessani? Gabaabseetuma isin agarsiisa yoottan kiyya addee tokko illee hin deemina. Wanti kun isin fayyada jechuudha. Amma loog awut hin godhaan kiyya kanaa. Amma ogga seentane log another account ka jedhu kanaan cuqaastane seentan jechuudha. Sana booda emaili keessani paasboordiidhuma keessan sana itti naqattan jechuudha. Anamma itti naqadhe ka hin deebi'a jechuudha. Akkuma asirratti argitan paasboordii kiyya itti naqadheera loogiin hin godha. Kunu amma kana na gaafata jechuudha. Confirm your identity kan jedhu kana sitingiin seenaa. Sitingii oggan seene informeshina kiyya naaf baasa. Kun akkuma asirratti argitan jechuudha. You continue Facebook ka jedhu kanan cuqaasa jechuudha. Kun asirratti ji'a lamaan tokko akkan ture banadhuuf natti himaa jira. Garuu warrumaan banachuu danda'a jechuudha. Kun akkuma argitan asirratti kan kiyya kanatti naaf baaseetiin jira. Kunoo akkuma argitan jimmaa biyya koo dhaabbaneetiin jira jechuudha. Hiriyyoottan kiyyaa kun waan baay'ee isin fayyaduudha. Wanna teknoolojii haaraa haaraa akkanaa kana barachuu barbaaddan YouTube chaanaal kiyyaa sabiskiraayib gochuun dagatina. Kunoo naguma isaatti deebi'ee profaayilii kiyyaa waliin jechuudha. Akkuma argitanu irraa deebi'eetiin jira. Kunoo akkuma sanatti nagaadhaan deebi'e jechuudha. Kunoo jimmaa biyya koo kanammoo barbaadne dhabne jawaar akkanatti godhee ture jechuudha yeroo duraanii. Akkanas ni jechuu barbaada YouTube channel kiyya subscribe gochuun dagatina. Nagaannaa tura.